Dirqii miti. Yoosef abbaa biddeena waaqayyoo Dirqii keetii miti. Xilaa dhaggeeffadhu. Dubbistee kaateem hafuura qulqulluudhaan ulfoofta jedhe malee Yooseftu sirraa dhalchaa hin jenneen Maariyaamiitiin koo haa ta'u Yoosef guddisee moo hin guddifne mucaa kana. guddiseera. Yoosef kanaafuu abbaa biddeena waaqayyoo keetiitii mire. Eeyyen. Akkasuma jennee fudhanna ishee mucaan daa'imni Maryam deesse. Osoo guddatee dinqii garaagaraa hojjechuun jalqabin. Dinqii garaagaraa hojjeteera. Qoy daa'imni qacaleen isiin deesse. Dinqii garaagaraa hojjeteera. Dandeettii waaqayyootiin hojjete. Ishee. Mucaan daa'imni Maryam deesse ka harma hodhaa ture sani. Waaqa moo? Eenyu? Inni harma hodhaa ture moo? Waaqadha garuu foon uffate. Foon uffachuu fi foon dibachuus hin gaafanne. Daa'imni deebisaan jira bar. Daa'imni Maryam deesse. Ayyee daa'imni Maryam deesse san harma Maryam fudhabannaati. Waa'ee foon uffachuun jedhiin ka. Aayaa ishee dhiisi bakka foon uffate ishee daa'imni Maryam deesse suni harma Maryam hodhe sun waaqaami. Waaqayyee. Yes. Maryam waaqa hoosifte. Eeyyen. Hayyee. Yesus Kiristoos wangeela Maarqos boqonnaa 2:20 akka irratti guyyaa 8ffaan isaa gizee gahuu dhaqna qabaan gee dhaqna qabate. Eeyyen. Mucaan daa'imni guyyaa 8 dhaqna qabate kun waaqa. Eeyyen. Waaqa dhaqna qabate. Eeyyen. Eeyyee. Wangeela jedha. Wangeela waaqa dhaqna qabate. Eeyyen. Qaama saalaa san maalitti godha waaqni? Qaama saalaa san maalitti godha? Gaafadhu. Ati qaama saalaa waaqayyo inni sitti uumeeniif ni ficcaan taanii ittiin fuutee ittiin hortaami? Inni noo maal ittiin godha? Fuudhe jechuu barbaadde hin ejje jechuu barbaadde. Aanni ejjee fi ni fuudhe siin hin jenne waaqayyoon qaama saalaa maalitti godha? Gaaffiin kee kanaam? Kana naa deebisi waaqayyoon qaama saalaa maalitti godha? Maalitti gootate? Ani ittiin hin fuudha, itti fuudheetiin ittiin hora, ittiin hin fincaana. Inni immoo ittiin fincaa'aa ture. Namadha. Bishaan dhugaa ture akka namaatti. Waaqayyootu ittumaan fincaana malee waan biraatiin ittiin godhu. Fidi godhe kan jedhu. Godhe kan jedhu. Maaliree mara shaadha moo lafa harkoota akka yoo lafa. Naa fidi. Ma fichaan qofa moo waan biraa maal ittiin godharee wanta dongoraa ta'ee lafaan hin qotu. Omaan goone naa fidi. San godhe kana godhe kan jedhu qaama saalaa isaatiin kana godhe sana godhe kan jedhu fidi gaaffii irratti gaaffii fidda silaati. Nda'uun gaaffii kan si gaafachaa ture ana ture. Ayyee wangeela Yohaannis boqonnaa 12. Lakkoofsa 3 qabdee yoo dubbiste. Maryam Magdalaawiin. Zeeta hamma liitira 2